Mariin nageenyaa waldaa warra wangeelaa makaana Yesuus Itoophiyaatiin mata duree walta'insi abbootii amantaa nageenyaaf jedhuun qophaa'e magaalaa Finfinneetti qooda fudhattoota waliin mari'atameera. Marii kanarratti bakka bu'oonni abbootii amantaa, gaggeessitoonni gumii dhaabbilee amantaa fi dhaabbilee miti mootummaa garaagaraa argamaniiru. Nageenyi qaama tokko qofaan mirkanaa'uu hin danda'u kan jedhan pirezidaantii waldaa warra wangeelaa makaana Yesuus Itoophiyaa luba Dr. Yoonaas Iggazuu nagaan dhimma guddaa murteessaa fi kan hunda ilaallatu waan ta'eef hundi wal dhaga'uu, wal kabajuu fi dhugaaf dhaabbachuun nagaaf hojjechuu akka qabus dhaaman. Deebee ijaaramee tokkummaadhaan waliigaltee uumee wal hubannaa uumee waliijjiniin guddata kan jedhamu irratti kan xiyyeeffatudha. Amma jalqaba irratti dhugaa dubbachuudhaaf nageenyi waliigalaa akka bu'u gochuu irratti kan kaayyeffateedha piroojektiin kun. Egaan qaama waliigala nagaa fi tasgabbii biyyattii keessatti uumuu piroojektiin kun bal'aadha. Waldaan Kiristiyaanaa Makaana Yesuus dhimma nagaa ijaaruu, nagaa fi araara walhubannaa uumuu irratti hojii bal'aa hojjetti. Piroojektii adda addaa hojjetti. Achi keessaa isa tokkodha inni kun. Mariin kun hunda bira ga'ee bu'aa barbaadamu akka buusuuf adeemsaan naannolee biyya kanaa keessatti kan gaggeeffamu ta'us luba Dr. Yoonaas ibsaniiru. Amma piroojektiin inni amma jalqabe kun piroojektii biraan jiruudha inni mana keenyaa irratti. Lixa Oromiyaa irratti xiyyeeffata. Maaliif harka guddeessaan biyya kana keessaa rakkinni guddinaan kan jiru amma lixa Oromiyaatii fi Amaaraa keessa. Kanaaf amma piroojektiin kun xiqqatee lixa Oromiyaatti abbootii amantii, qaamolii amantii hirmaachisuudhaan akkasumas jaarsolii biyyaa hirmaachisuudhaan waa hojjechuudha. Muuxannoo kanarraa argameen immoo babal'ataa deema. Maaliif yoo dhumaa waraanni dhaabatee nagaan bu'eeyyuu biyyi keenya gara fayyuudhaafi sichi waggoota baay'ee barbaachisa, hojii baay'ee barbaachisa. Nagaan ofirraa kan eegalu ta'uu fi nagaan yoo jiraate wanti hundi qajeelaa ta'uu akka danda'u abbootiin amantaa marii kanarratti hirmaatan dheeru. Hawaasni duudhaa amantaa eegee amantaa isaaf akka abboomamuu fi abbootiin amantaa ofirraa ka'anii hojjechuu akka qabanis himaniiru. Abbaan amantaa waan hojjechuu qabu irratti cimsee hojjechuu qaba. Ofirraa qabee maatii ofii, ollaa ofii, biyya ofiitiin nagaa ta'uu, hawaasaa nagaa ta'uu qaba. Walitti dhufamuu qaba, wal mari'achuudha qaba. Afaanumaan amanne immoo waan hunda keenyan amanne akkuma Waaqayyo jedhu, akkuma macaafni qulqulluu jedhutu bullamuu akkanumaan amanne jennee akkanumaan taane waan jedhu of gaafachuu nurra jira. Waaqayyo yeroo inni nagaa nuuf kennu nuummoo karaa keenya nagaa buusuutu nurra jira. Dubartoota kanaaf, mucoolii kanaaf, shamarran kanaaf oo'u danda'utu nurra jira. Kana jechuun immoo maayilii manni amantaadhaa. Yerootti barsiisa kennu, barsiisa qabatamaa nagaa. Nagaan kun immoo ofirraa jalqaba. Namni ofiisaatti nagaa qabu yoo ta'e isa kaaniyyuu gara nageenyaatti fiduu ni danda'a. Mariin akkasii abbootiin amantaa caalaatti qindoominaan dhimma nagaa irratti akka hojjetaniif kan gargaaru ta'us dubbataniiru. Mariin akkanaa kun baay'ee fooyyessa. Maaliif nama nageenya biyya kana keessa akkamitti akka boora'aa jiru, akka nageenya barbaachisaa jiru, akkana waliin dubbatanii, wal dadammaqsanii, wal yaadachiisanii yoo ka'anii namni hunduu nageenya kana tamsaasa jechuudha. Nageenya biyya kanaaf jecha qaamoleen hidhatanii fi mootummaan rakkoo jiru karaa nagaa fi araaraan hiikuu akka qabanis dhaamsi darbeera.